Paartiin badhaadhina erga hundeeffamee yeroo duraatiif yaa'ii waliigalaa taa'uuf qophii irratti argama. Paartichi erga hundeeffamee kaasee hojiiwwan roga siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaan hojjechaa turee fi akka biyyaatti milkaa'inaa fi hanqinaalee jiran irratti ni mari'ate jedhameeti eegama. Paartiin badhaadhina yaa'ii waliigalaa jalqabaa isaa kana Finfinneetti bitooteessa 2-4 bara 2014 gaggeessu irratti murtoo jajjabaa ni dabarsaan eegamaa jira. Yaa'ii paartichi taa'u kanaan gaafiiwwan yeroo garaagaraatti uummata biraa kaan irratti bal'inaan kan mari'atu yoo ta'u, isa kana keessaa dhimmi nageenyaa xiyyeeffannaa guddaa argate akka irratti mari'atamu itti gaafatamaan damee sabquunnamtii fi yaada uummataa paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Gizaachoo Gabbisaa ni himu. Konfireensiin sadarkaa adda addaa gaggeeffamaa dhufe. Gaaffiiwwan gurguddoo fuuldura kaa'aa turan keessa isa calqabaa ta'e kan kaa'aa ture rakkoo nageenyaati. Rakkoon nageenyaa kun oomishaaf oomishtummaa keenya dabaluuf dabaluu dhabuuf illee ka'umsa. Nageenyi waara waan yoo jiraate, tasgabbii yoo jiraate, namni oomishaaf oomishtummaa dabaluudhaa fi amileensaa hin dabala, isa qofa miti hojiitti gala. Paartiin dhimmoota xiyyeeffannoo addaa itti kennee hojjechaa jiru keessaa tokko dhimma gaaffii uummataa karaa garaagaraatiin ka'aniif deebii itti laachuudhaas jechuun himanii jiru. Ergama gurguddaa lama qabna. Tokkoffaan paartii biyya bulchaa jirudha. Kanaafi gaaffii uummataa karaa guutuu ta'een gaaffii misoomaa, gaaffii nageenyaa, gaaffii ijaarsa sirnaa karaa guutuu ta'een deebisuutu nurraa eegama. Gama biraatiin immoo akka paartittis paartii of cimsee, miseensa isaa cimsee, hoggansa cimaa kennee Itoophiyaa milkoofte biyya nageenyi ishee mirkanaa'e huumuu keessatti ga'ee guddaan irraa eegamu waan ta'eef kan hojjechuu irraa eegama jechuudha. Inni lammaffaan hojii siyaasaa taanee dhufu hojii dinagdeeti. Siyaasni ofiinsaa mudhii cimaa qabaachuu hin danda'u. Dinagdeen hin jiru taanaan. Mogolee cimaa qabaachuu hin danda'u. Dhaabbata cimaa qabaachuu hin danda'u. Mataan siyaasaa inni guddaan dinagdeedha jechuudha. Kanaaf uummata dinagdeedhaan fooyyatee biyya isaas, naannoo isaas, mana isaas ijaaruun beekamu. Waliigala badhaadhina hunda galeessa kan jennuuf kanaaf. Paartiin badhaadhinaa aantummaa sagalee uummataan argatee mootummaa ta'ee biyya bulchaa jira. Amanamummaa uummanni itti kenne kana yeroo caalmatti mirkaneessuuf itti hojjetuudhaan kanaafis qophiin barbaachisu hundi taasifamee jira jechuun itti gaafatamaan damee sabquunnamtii fi yaada uummataa paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Gizaachoo Gabbisaa dubbatan. Paartiin kun akka paartii biyya bulchuutti mootummaa cimaa ijaaruufis komiitimentii fudhateera isas hojjetaa jira. Akkamiin hojjeta yoo jenne? Caasaan sadarkaa hin jiru waa hundaan akka guutuu ta'uuf kaapaasitii guutuu akka qabaatuuf humna akka qabaatuuf hojii yeroo yerootti hojjetuun jechuudha. Yaa'ii paartii badhaadhinaa gaggeeffamu kana irratti murtoowwan gurguddoon adda addaa ni darbuun eegamam.